rabbiin injir rabbi malee Muhammad immoo ergama rabbiiti al rasuul yookaan rasuulallaati kanaaf sunna yookaan jireenyi isa fakkeenyummaa gaarii qabu hordofuun jireenyi barbara argachuu wanni jedha kitaaba war musliimoota guddicha quraan keessa bal'inaan dubbata xummur waggoo 23 kitaabi guddicha ergama rabbi Muhammad kennam sabab tolfachuun ummati muslima jaarraa idduuf baatii ramadaana ganam subii barii lafarra jalqaboon hanga galgalloon galanitti waan nyaatanii dhugan qofa doon taane qoricha fudhachuu tamboo xuuxuuf nadheellee midhaafachuu dabalatee waan heddurroof qusachuun jisoom ramadaana kan harka qab hawaas muslima birajjii ramadaana ji kabajama waan gaarii yookaan keeriin keessa dalagamtuu jedhan guyyaan itti keeyyachuu sooman ramadaana kun mul'achuu baatii irratti hundaa'uun kan murtaa'oo ta'u ummati muslima addunyaa guutuu jiraat teknooloojii ammayyaa kabiyyooti muslima gugurdoon itti fayyadamuun obboleeyyan isaanii addunyaa guutuu jiraniif karaa televiziyooniitiif raadiyoonii akkasumas fuul miidiyaa adda addaatiin erga dabarsuun jabeessanii lallabanii soomi ramadaana kun jalqaba.